Initiative hojii qonnaa naannoo gammoojjitti babal'isuuf hojjetamaa jiruun horsiisee bulaan hojii qonnaarratti bobba'u irratti jalqabbiin gaariin jira. Godinaalee horsiisee bulaa qaban kan hojiin qonnaa itti jalqabame bu'aa gaarii argamsiise keessaa godinni Gujii Lixaa tokkodha. Godina Gujii Lixaa aanaa Surroo Bargaddaatti namoonni duraan horsiisee bulaa turan kan amma qamadii oomishanii sassaabbachaa jiran fayyadamoo ta'anirraa haa jedhu. Gisee horsiisee bulaatiin bullu waan tokkollee dhaggannu kan nyaannullee dhaggannu kaanetuma olii gadi godaanna. Amma teenne egaa sinjine kilaasiraan qotadhaan kilaasiraa ogeessi dhaabbatee nu qochisiise bu'aa gaarii argataa jirra. 2013 qonna ciccitaa qotaa turre bu'aa argannu turre. Bara 2003 irraa kaase kilaasiraan qindoonnee hojjetuu jalqabne baruma sanirraa kaannee jijjiirama jalqabnee jirra. Hojii qamadii misoomsuu kanarratti deeggarsi ogummaa fi dhiyeessi callaa guddiftuullee akka isaaniif taasifame dubbatu. Ogeessi aanaa sanyii xaa'oo NPC kana duudii nu deeggara. Ogummaadha ogeessa gandatti ergee tokko tokko isaanii nu cina dhaabbatanii walumaan aramaa oolla akkaataa dhukkuba waaqitti eeganu aramaatti kennanu maan akka goonu kana durii isan numarra'a. Kilaasteraan hojjechuun deeggarsa argachuufis ta'ee facaasanii sassaabuuf gaariidha jedhu. Yeroo kam akka qorichi waaqii biifamuu qabu yeroo kam irraa kaaseeti farra ilbiisaatti biifuu akka qabnu nutti manii yeroo yeroodhaan nu hordofaa jiran. Kilaasteraan misoomsuun deeggarsaa taasisuu fi callaa guddistuu dhiyeessuuf ga'ee guddaa qabaachuu dubbata ogeessi qonnaa Ture Boruu. Naannoon kun qonnaan bulaa horsiisaan beekama waan ta'eef waa'ee qonnaatii fi waa'ee kilaasteraa kana yoo ati ibsitu dafee sirraan fudhatu. Inni kun baay'ee nu rakkisaa ture. Haa ta'uuti adeemsa keessaa hubachiinne amansiinye gara kilaasteraa kanatti akka isaan dhufan yeroo yeroodhaan taasisnee jechuudha. Qonnaan bulaan gaafa walitti dhufee walitti hidhamee iddoo tokkotti lafa hektaara. Baay'ee irratti gaafa oomishu tajaajila kennaa tajaajilaa baay'inaan argata karaa salphaan jechuudha. Akkasumas immoo dhiyeessii galteewwan garaagaraa asitti dhiyeessuufis karaa makanaazeeshiniis ta'ee dhiyeessii xaa'oo callaa guddistuu garaagaraatiin ta'ee yeroo hammas ta'ee to'annoo hordoffii dhukkuboota garaagaraati karaa salphaanii nullee akka hordoffiif mijatutti. Obbo Areeroo Garoo itti gaafatamaa waajjira qonnaa aanaa Surraa Bargaddooti. Anichatti hojiin qonnaa baratamaa hin turre hubannoo isaaniif kennameen horsiisee bultoonni hojii qonnaa hojjechuun fayyadamoo ta'aa jiru jedhan. Qonnummaanuu baay'inaan hin beekamu jechuudha. Keessumattuu qonni qamadii kun hin beekamu hin qotamu naannoo keenyatti. Horsiisuma horiitiin hin beekama. Amma maasaan kilaasteraa amma nuti keessa jirru kun dursa horsiisa horiitiin kan beekamu fedhii hin qabu jechuudha. Fedhiin qabu walitti hidhamee qotatiisaa fedhiin qabu hubannoo nuti kennine fi bu'aa achirraa argamerraa kilaasteraan walitti hidhamuu jijjiiramanni fiduu danda'u egaa hubateen duubatti gara kilaasteraan walitti hidhamuutti seene namichi amma kanaan dura qotiyyooyyuu hin qabne qotiyyoo qotatuun hin qabne kun amma abbaa tiraakteraa ta'ee tiraakteraan qotataa jechuudha ofiisaatii bitate. Horsiisee bulaan hojii qonnaa hojjetee jireenya isaa fooyyeffachuu akka danda'u kun agarsiiftuu ta'uu kan dubbatan immoo hoogganaa biiroo qonnaa oromiyaa obbo Geetuu Gammachuuti. Horsiisee bulaa qofa osoo hin taane horsiisee bulaan cinaan qonnaan bulaas ta'ee horsiisee bulummaa isaas qabate qonnas gaggeessee jiraachuu akka inni danda'uu fi jiruu fi jireenya isaa itti horsiisuu akka danda'u dubbiin namatti agarsiisu jechuudha. Godina Gujii Lixaatti horsiisee bultoonni horii horsiisuu cinatti qamadii oomishuun fayyadamoo ta'uun isaanii waan abdii namatti horudha. Kun fuulduratti cimee itti fuuqabaa jedhan pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Waanta asitti argine baay'ee abdii namatti horu bu'aa gaariis biyyaafis naannoo keenyaafis kan argamsiisaa jiru ta'uusaa ilaallee jirra. Waan an argettis baay'ee gammadeen jira. Kun gama hundaan cimee yoo itti fufe badhaadhina maatii sadarkaa hundatti mirkaneessu. Jijjiirama olaanaa gama hundaan fiduun akka danda'amu qabatamaatti kan itti mul'atedha. Kanaaf bara dhufummoo kana caalatti bal'isanii gama hundaanuu galmoota hunda karaa milkeessuu danda'aniin akka jabaatanii hojjetan kallattiin kaa'amee jira. Hoggansis xiyyeeffannoodhaan hordoffii cimaa akka taasisu carruma kanaan ibsuun barbaada.